numa ta'uu jechuudha akkamitti diinni akka nu cabsaa jiru irra guddisee dubbachuu barbaada. Kun ammoo hanqina propaganda keenya hanqina haasaa keenya akkamitti mootummaan PP mootummaan naftanyaa kuni Oromoof godhee Oromootiin balleessaa jira. Fakkeenyaaf loogoo dhiyeenya kanarraa dubbataa turtan namni baay'een asxaa jedhaman fakkaata afaan Oromootiin akkasumas immoo barruu kalee bahee tokko waa'ee maaster pilaanii jechuu dandeenya kaas deebi'eetiin amma lafa qotee bulaa tuulamaa kaangoorra jiru guddatu xiqqaatu warroonni Oromiyaarra jiru tuulamuma jenna. Tuulama malee jechuun alliis viidiyoo tuulama keessa baa'atutu jedhaa garuu lafa tuulamaati kan badaa jiru. Kun ammoo actually jalqaba irratti dubbadhee jedhu waa'ee hedduun keessan biyya fakkeenyaaf akka Yemanii fi biyya Keenyaarra nuuf barreessitanii naaf barreessitanii waan tokko akka isiniif galu barbaada. Akkanumarraa jalqabeetiin kaawwan qabdi bal'aa waan ta'eef itti deebi'ee jedha jechuudha. Ila maal isiniif fakkaate? Ji'a adoon hojii tokkoon dura moo ji'a lamaan dura hin beeku waa'ee dipiloomaasii deemullee xiqqoo isinitti himee jedha jechuudha. Garuu sa'aatii guddaan qabu walumaa galatti guddate liiqa 20 bakka deemaan qabuuf. Anyway, so gaaf dura UNHCR warra Yemaniif warra UNHCR dubbisnee jennee marii adda addaa kaasaa adda addaa qabnu isin dubbannee jirra. San jechuun humna qabnaa waa godhaa jirraa jechuu kiyyaa miti. Jechuu kennaa miti because namoonni hedduutu quunnamaa jirtanii waa hedduu nutti ergaa jirtan. Capacity akkasii hin qabnu humna akkasii hin qabnu information keessa mara fuunee bakka tokko geessu. Namoota kumaatamatu biyya Yemen keessatti biyya keenya keessatti namni keenya kan rakkoo hedduurra jirtanii isin argaa jirraa isin dhagaa jirraa keessattuu warra ibiddarraa haftanii hanga dandeenyeen godhaa jirraa. Fookasiin paarootiin keenya irratti warroota ibiddarraa haftee biyyoota adda addaa waan adda addaa godhaa jirraa jechuudha. Kun ammoo yaalaa jirraa jechuu kiyya jala maree isinitti himuu barbaadeetiin kana yaalaa jirra malee wanta akkana jennu miti. So please na hubadhaa bakka san irratti dookimantii warroonni ergaa jirtanii akka malee overwhelming godhaa jirtanii mucayyoodhaaf illee ka ergaa jirtanii mucayyoo wanti isin Oromoo miti wanti isin godhaa jirtu data filing fi nu'uu fi warra dhaabbolee akka Red Cross dhaabba adda addaa hedduu deemte jetti rakkoo kana himuudha. Wanti nu godhaa jirra himuu qofa kanaafiyyuu information akka gurmaahaa community jalatti yookiin dhaaba biraa dhaabbadhaa gurmaahaatiin nutti himaa because information akka malee overflow nu godhee jira jechuudha. Warra keenyaa jirtanillee jechuudha. Haala xiqqoo gaarii progressii irra jirra. Garasillee namoonni keenya kuma hedduutu jira. Kaampii lamaan keessa ka jiru, Nairobi ka jiru, bakka adda addaa ka jirtanii quba qabnaa dhagahaa jirra. Sanillee wanti nu godhaa jiru impact sana gammaa UN waliin geenye garuu akka tabaatumaan jirra. Itti deemutti jirra jechuun isin barbaadeetiin kanneen lamaan akka wannatti yaadatti isin dubbadheetiin wannatti ajandaa kaawwan kan isin jedhe sanitti dabraa jechuudha. Dhiyeenya kana social media irra kanaan nahaa ture waa'ee loogoo fi master planidha. Mee sanillee itti deebi'ee jedha waan raajina ta'e tokko isinitti himee jedha. Oromoo keessatti gantuun kijibduun bakka qabdi bakka guddaa qabdi garuu namni Oromoof du'aa jiru Oromoof wanna jedhaa jiru ageetti hangas maraan qabdu warroonni na dhagaa jirtan amma namoota hedduu tas keessa jirtanii na ilaalaa jirtanii mee onnummaan ani isinirraa barbaadu tokko yoo jiraadhe yoo siree irratti baanee galgala rafnu yookiin ammoo rafnee ganama yoo kaane ani maal godhe kalee ani maal godhe hadha galgala yoo ta'e ammoo ani maal godhe hadha because qabsoo Oromoo tana keessatti namni hedduun in jaanjofna. Namni hedduun garaan nu gubatee jira. Maalumaaf uummanni keenya persentii 60 ta'ee persentii 40 ta'ee biyya san keessatti lafee fi duddi dhukni Itoophiyaa Oromoodha. Qabsoo kana keessatti garuu gadi galuun Itoophiyaa keessa qofa otoo hin ta'in biyyoottan ollaa akkuma gasiin dura yeroo baay'ee isinitti himee jedhe ka bakka hin qabne Yemen keessatti ka bakka hin qabne Oromoodha. Somaalee sabab sablammii Itoophiyaa kaawwan lamaanii saboottan lamaan kaawwanii achi ammoo dhumarratti Oromoodha. Maaliif Oromooni biyya
Itoophiyaa keessatti lakkoofsaan 40 yoo ta'e 20 50 yoo ta'e bakka dhabee jedhe. Fakkeenyaaf biyya nu jirru kana keessatti harki 70 harki 60 faranjiidha. Uummanni sabaaf sablammii biyya kanaa gurraacha ta'ee warra Ispaanish ta'ee kana keessatti bakka argatuu fi dhiibbataa jira. Oromoon ammoo guddaa ta'eetiin wanna ta'e jira. Maaliif onni kun? Mee ilaaltanii jirtanii ani maal godhe? Amma dhiyeenya kan waan hin argaa jiru ka astaatti deebi'ee jedha. Waan kashlabbee yoo ta'u wanna in fact ana akka yaada kiyyatti ka argaa jiru angoorra ka jiru OPDOdha. OPDOon tunni harki guddaan uummata Oromoo keessatti galee afaan Oromoo dubbatu afaan Oromoo dubbataa an Oromoodha jedhee Oromoo ammoo gadi galuu qabdatti qalchaa jiru. Oromoon qulqulluun ammoo nama sabira dhaabbatu hin qabu. Because ijaaramiinsi empire Itoophiyaa akkaataan itti ijaaramte Oromoo diiguudhaatti. Uuminsummaan Itoophiyaa yoo seera sii dubbistanii uuminsa keessattuu sabaaf sablammii miidhamee jira. Saba akka Somaalee amma yoo ilaaltanii jettanii Affaariin ofitti dhiyeessuu barbaadde yoo naaf nyaatun. Somaaleen in tuttu akkasuma. In fact agaa biyya aangoo dhufee jiru waan Somaaleen jettu godhaafii jira. Harka guddaa jechuudha. In tuqne ittiin boone haga Mustafeen haga danda'ee jiru ONLF ofitti galchuuf yaalee haalee mootummaa jigaa jiru kana biraa deemanii jedhan malee wata kan goone. Xiyyeeffannaan mootummaan kalees mootummaan achi duras mootummaan kunis xiyyeeffannaan isaa Oromoo irratti. Garuu yoo dubbatu an Oromoof jedhee dubbatee jedha. An Oromoodha jedhee dubbata. Mee warroonni naaftinyoonni kaanii Oromiyaa keessa ta'anii baran achi dhiisaati. Dhiifama naa godha ani nama bilisaa tokko waan fedhe dubbachuu danda'a. Of course dhaaba bakka bu'aa waan hin ta'eef neeggadhee dubbadha hanga ta'ee jechuudha. Mee warra mootummaa irra jiru achi dhiisaati. Warroonni abbootiin amantoota yoo waan sagaagalummaa dalagan yoo waan hamaa dalagan ka isaanii akka waraanaa dhaabbatu 99. Akkamitti qabsoon Oromoo galma gahuu dandeetti si galee because ka dubbannu ka biraati. Ka qaannu ka biraati. Ka dalagnu immoo ka biraati. Namoota yakka dalagan san yakkaaf dhiyeessuu hin dandeenye Oromoo keessatti. Yakka si galee namoota waan hamtuu dalagu san abboota nama san dubbachuu dhiisnee waa'ee isaa himtanitti haasaan guddaan san yeroo baay'ee abbaa bakka balleessisan otoo hin ta'in atiin dhugaa dubbattee jette maa dubbatteefis nyaatan. Yeroo baay'ee kan hin argu jechuudha. Warroonni kana gadhaa jiru, kana isaa jiru, kana sheer godhaa jiru, charchitti ta'ee, masgiidatti ta'ee, community keessatti ta'ee si galee ka of gaafachuu qabnu. Ka ofumaaf gaafachuu qabnu. Qabsoon ta'een akkamitti bara maraanii qabbanooftu because yoo dhugaa dubbannee jenne. Qabsooni nama xiqqaadhaan galma gahuu hin dandeettu. Warri kun biyyallee jirta waan dhageeffattaniif si taa'imu. Qabsoon Oromoo ummata diaspora ala taa'eetiin bilisummaa fiduu hin danda'u. Yoo gabrummaan kun ummata Oromoo irratti miidhaa godhaa hin jirre taate namni 20 namni 100 diaspora taa'ee jiruu isaa dhiisee qabsoo kan jijjiiraa fiduu hin danda'u. Warri diaspora ka godhuu danda'u akka addunyaan isin dhageettu godhu sana immoo godhaa jira. Godhee successful ta'ee dhibbatti ittuun dhiyaanne. Godhaa jira. Ka godhuu danda'u qabsoo lafarratti socho'aa jiru irratti akka sagalee addunyaan gurra dhageettu godhu sana immoo godhaa jira. Beeka gariin si galee ana malee saddoon hin bahin akka jettan si galee ani lolaa jira kanaafuu ati hin dubbatin ka jedhu hedduu agarree jira. Qabsoon akkasii otoo ka galma ka geettu taate qaata galmaan nu geette hin geettu. Qabsoo kana keessatti uummanni Oromoo yoo galmaan geenna taate yoo qabsoo kana irra oolla taate boo'icha kana hin fedhna taate waliin deemuu qabna. Ka gamansis ka karaa nagaas karaa nagaallee jennu karaa nagaa ciisnee sirriitti bayanaa miti. Ka karaa qawweenis jechuudha. Itti deebinee ammoo warroota sagaagaltoota OPDO taatee Amaara taatee gosa biraa taatee afaan Oromoo dubbataa nu qaqqabtu mana amantaa Oromoo keessa taa'anii amantaa Musliimas ta'ee because man Oromoo harka 98 Musliim Musliimaaf Kristaan. Okay, Kristaana paastorii ta'ee qabsoo Oromoo kana keessatti gaaf tokko dubbatee hin beeku. Si galee gaaf uummata Oromoo qoodinsa afaan Oromoo dubbata si galee ani Oromoodha jedha.
Ani Oromoodha jedhee abbaa amantaa ta'ee qabsoo Oromoo du'iinsa ummaan Oromoo keessatti hin dubbanne. Hidhamiinsa ummanni Oromoo waggaa tokko walakkaa waggaa lama kana keessatti akkanatti miidhame kan hin dubbanne akkamitti isin warra sheekota kanaan salaattan akkamitti paastaroota kanaan deemtan because paastaroonni kan beeknu yeroo baay'ee mana amantaatu qabsoo tokko keessattuu ummata amantaa hordofu yoo ta'e ummata kanatu qabsoo kanaan deema. Kaneen amma guyyaan Martin Luther King dha. Martin Luther King yoo beektani paastoriina sheeka kiristaanaati. Paastaroota kiristaanaa gurraachatu hiriira itti ummata itti baasaa ture. Warroota kanatu haga marti hiikamutti haga marti bilisoomutti makiinaa hin yaabbannu jedhee waggaa tokkoof oli luka jalaatiin maayilii hedduu deemaa dalagaa turan. Murannoodhaan because sheekoleetu paastoriitu isteejii irra taa'eetiin hanga jijjiirraa mootummaan fidutti taaksii warra adii hin yaabbannu baasa warra adii hin yaabbannu jedheetiin didee jedha. Keenya sheekni maal godhaa jira? Because maleekaadha waaqantu kan tuqina akka jiru leenuma jiraas keessa suni dhimma hin qabu. Garuu sheekoleen teenya paastoroonni keenya qabsoo amma jiru irratti warroon masgiida deemtanii salaattan warroon charchii dhaqxanii ilaalaa jirtanii paastoriin keessan kan isin salaachisu kan isin hin deemu qabsoo jirtu kana keessatti hangam dubbataa jira. Maali rabbiin ka jedhe maaliif rabbiin ka jedhe ummata hiyyeessaa ummata dadhabaaf ummata gabroomiif dubbadhaa jedhe kana baaybiliitu jedhe kana quraanatu jedhe. Sheekoleen teessanii paastoroonni keessanii hojii sagaagalummaa dabbatu because ani akka dubartiitti hin dubbadhee jedhe dubartiidhas Oromoodhas dubartiidhas. Because mid akka Oromootti miidhama akka dubartiitti miidhaa guddatu jira Oromoo keessatti jechuudha. Kan ol baasnee dubbanne Oromoo maleekaa fakkeessine akkaan dubartii miidhaan jirtu suni kijiba dhugaan jirtu baasuu qabna. So akkamitti karaa jisin ta'u si galee meeqa kennatu abbootii amantaa jalatti uffatanii ummata keenya adoolchanii akkuma opiidiyoon aangoo irra jirtu amantaa keessa ta'anii ganda maratti yaada hin dhageettan taasii galee ortodoksii charchii keessatti yeroo baay'ee warroonni Oromiyaa keessatti salaachisan Amaara keessaa dhufanii jedhan. Dalagaan jira ammoo amantaa uffatanii hojii amantaati ummata keenya adoolchuudha. Akka ummanni keenya hin kaane akka ummanni keenya hin dubbanne jechuudha. So harki 98 ummanni keenya amantaa jala jira. Musliimaaf kiristaana jechuudha. Harki 98 ka jaraan deemu shofeerri jaraa ajajaan jaraa qabsoo kana yoo ka adoochu taate qabsoon Oromoo akkamitti galma geette. Qabsoon Oromoo harki 98 shofeerri jaraa kan hin dubbanne taate aktivistiin jijjiirraa maal fiduu dandeette. Kan especially warra biyya alaatiif dubbadhaa warra biyya keessaatiif illee dalagaa jechuudha. Warra biyya keessaas qabsoo kana keessa ka jirtan in sodaatanii sanii socho'uu dhabanii jira namni gariin dubbata naaf galee jira. Garuu ammoo kijiba jedheen aalee jira harka guddaa. Maaf isin fakkaate warroonni sabni akka Tigree Finfinnee keessa ta'anii Itoophiyaa keessa ta'anii rakkoo ummata jalaa irra gahee jiru dhoksanii viidiyoo gadi baasan. Keenya ka Oromoo as Ameerikaa taa'ee mootummaa Ameerikaaf dalagaatiin hojiin ari'an jee sodaata. Waa'ee rakkoo Oromoo hin dubbatu waa hojiin ari'an jee sodaata. Miilala ru'ii jaraa kennaniiti hojii miti ru'ii jaraa kennaniitiin information rakkoo Tigree irra gahaa jiru baasaa jiran. Oromoon ammoo sireerra taa'ee waa'ee isinii galee shamarran dubbifataa waa hedduu godhaa abbootiin amantaa jechuudha. Qabsoo Oromoo ammoo akka dubban adoochee jira. Warroota kanatu kumaatamaa namni jala deemee jira. Moral conscious hin jiru. Moral conscious ka amantaa warroon amantaa musliimaatiif kiristaana hordofu. Akkasumas immoo Oromoonni biyya keessa jiru. What is the moral conscious? Moral conscious jechuun ilmi namaa jalqaba irratti bilisa ta'uu qaba. Nyaachuu qaba, dhuguu qaba, mana qabaachuu qaba, jiraachuu jechuudha. Namni keenya gubbaalee keessatti akkasitti beelahee jira. Booran keessatti akkasitti beelahee. Mootummaan beekan beela naannoo baalee jiru akkasitti dhoksu. Because UNHCR gaafachuu hin didee. Dhaabbatee hedduu itti dubbachuu hin didee jedhe. Kanaaf gaafachuu didee. Ani beelaaf nama kadhachuu dhiisee jiran jedhe. Eenyuun iyyuu ammaa achi kadhaaf hin sheeru. Garuu information kana sharing godhee jira. Kadhachuu didee dhoksee jedhee ummanni baalee qabsoo kana keessatti hammam hirmaataa jira. Hirmaataa ture akka waggaa tokkoof cinaa kana jechuudha. Ummanni Harargee, ummanni Wallaggaa
hangam qabsoo kanaaf oli hidhatee gadi ka'ee jedhe because ummanni xiqqaan ummanni akka Tigree qabsoo mootummaan abbaa irree nu bulchu jedhee ru'ii ofii kennee jenosaayidii irratti ta'aa jira. Kennammoo sigalee jiruudha maali ijoollee guddifadhaa miti ani iskuula deemuu qaba miti iskuula ofii deemaa iskuula dhiisaa fi miti. Ijoollee fi guddisadha jedha hojii kana keessa seenaa Oromoo keessatti kan hin argee jedhe Oromoon Amaarri hojjeessaa jirtu yookiin Tigreen hojjeessaa jirtu ofii kennaa of hojjeessisaa jirra. Illiitiin Finfinnee keessa jiru amma Baaldaraas gubbaan jedhamu sun mana hidhaatii gabbahee Bahar Daar deemeetiin sigalee waraanaaf qopheessa jedhee qopheessee jira. Waraanuu hin dandeettu miki jibdee waraanuu hin dandeettu. Garuu hoo mootummaa kana akka waliin dhageenye fakkeessanii cinaallee ampirishu dhiibbaan illee dhugaan illee keessa jiraachuu danda'a fakkeessanii Oromoon sigalee daqiiqaa takkan eegdu deebitee harka dhoofuuf deemti jechuudha. Harka dhoofuuf deemnaa jechuudha warra kanaaf. Garuu qabsoon kun yoo isitti hammaatan qabsoo kana gadi baatanii ofirra lolachuu qabdan. Qabsoo kana yoo dandeettan gara dandeettan gadi baatanii dubbachuu qabdan. Warroonni biyya alaa jirtan ammoo moral istaandii biyya nagaa keessa jirta biyya Middle East jiraatanii biyyoota Oromoo biyyoota West kan keessa jiraatanii of gaafachuu qabdan. Qabsoo kana irratti gumaacha maal godhee Facebookiin kuni meeshaa hammayyaa kana meeshaa hammayyaati social media kun social media kana fayyadamee ani maal godhe ani maal sheede hadda maal baradhe hadda ijoolleeti yaa maal godhaa jedhe. Maal gooti ijoolleeti because ijoollee tante ijoolleeti amma wanti Oromoo akka distract godhun barbaadu ijoolleen ambaa haa dalagduu barbaadna because Oromoo community keessa waggaa baay'eef hin dalage ijoollee teenna bakka Oromoo kan fiduu hin barbaadnu maa achitti ijoollee garuu ijoolleen ambaa haa dhuftu haati mana haa dubartiin ambaa haa dhuftu barbaadna this is the truth yoo ofii kennaan goone qabsoo kanarratti galma gahuu hin dandeenyu yoo abbootiin amantoota yoo hojii badaa dalagan yoo itti ka hin gaafatamne alaa dhufee nu cabsaa hin jiru isiniin jedhe ofii masgiida keessatti illee charchii keessatti illee ummanni alaa dhufee isin qajeelchu tokko hin jiru ummata mana keessa jiru warrooti nama san hordoftan cabsuu qabdan nama san baasuu qabdan dhugaa because afaan Oromoo dubbataa maqaa Oromoo baasaa Oromoo diiguuf qofatu qaba atis keessa ummanni Oromoo taa'eetu maal laalee jedha maraa fudhannii jedhan no. Because in that dabaka namni ijaa jiru kun ijeen dadhaba ijeen dadhaba gaafa abbaan kun ijee dadhabee jedhe nama dubbatu dhabamee jedha akka san hin taane amantaa jala erkafatanii qabsoo Oromoo warroonni dubbataa hin turre kayroo ammoo dogongorri qoodomiinsa Oromoo xiqqoo yoo qaawwalli jiraate qaawwalsan seeneetiin sirbaafi bahee akkas bahuu jedhu warroonni summatti ummata Oromoo diiguuf yes afaa Oromoo dubbatan yes amantiidhaan kakatanii jedhan because amantii otoo beekanii amantiin gabrummaa jirti bulaa hin jiru amantiin kamiyyuu amantiidhaan beekuu allees beekumsa guddaallee hin qabu amantiin gabrummaa jirti bulaa jiru warroonni kun ammoo maal isiniin godhanii akka sammuun keenya adoonnu waan gabrummaa jalaa bahaa hin jedhan waa'ee gabrummaatti hin dubbatan waa'ee dubartii mana hidhaa keessatti gudeedamtuu ummata musliimaa ka beelaan du'u ka qawween wallo keessatti qawween dhumaa jiru saniin hin dubbatan garuu hoo adabattee akka ati adooddee dunuunfattee isaa sagaagala dalagu kana irraa hin dubbatin siin jedhan irraa hin dubbatin ija qabadhuu siin jedhan amma bira haa dabarruu siin jedhan. No, because dhukkuba kaansarii nu keessa jiru argaa bira dabraa gandummaadhaa fi yookiin amantii kiyya ta'ee fi yookiin biyya kiyyaa dhufee fi irra yoo kana barbu taate ce'uu hin dandeenyu dhiiroo. Ce'uu hin dandeenyu dhugaa walitti himuu qabna because sigalee sabboonaa of fakkeessine qabsoon Oromoo daldala turte kalee hadhallee cinaadhaan daldala maqaa Oromootiin afaan Oromoo dubbatanii akkuma warroonni aangoo irra jiran harki guddaa afaan Oromoo dubbataa ani Oromoodha jedhaa. When inni jarri godhan cultural genocide irratti walaaltanii amma hin gaddan darbee jedha qabxi kanatti logo wan darballeessanii jedhan master plan kakalee hafe immoo as deebisaniitiin lafootan qonnaa san Finfinnee jala deebisnaa jedhan maali lafti sun lafa tuulamaati warroonni gariin aangoorra jirra jedhu tuulama bakka buunee jedha Oromoo hunda bakka buune jira garuu keessatti jechuudha baay'inaan jechuu ka jiran jechuudha maali ummanni Oromoo yoo
Harargee irraa du'u Finfinneen teenya jedhu Baalee irraa Wallagga irraa du'u Finfinneetti godaanuu fi miti. Lafa isaa irratti nafxanyaan lafa isaa irraa waan fudhatteef. Oromoo hin agartanii gara warroonni mootummaa kana keessa jirtan mootummaa kana kalee hidhamtoota baasuun waan gaariidha. Kommandi goonee gammannee jirra. Garuu as hidhamtoota takkaa lama baasaa hidhaltoota kumaatama mana keessatti dhiisaa taafte haarawattiidha boombiin uummata keenya gubaa akkamitti jijjiirraa eeguu dandeenya. Akkamitti asxaa oromummaa ka qabu wanta odaa qabu wanta gurraacha diimaa adii qabu tokko tokkoon haqaa keessaa balleessaa akkamitti oromoo bakka bu'uu danda'a. Ani kan dubbataa jiruu fi naftanyoota afaan oromoo dubbatte afaan oromoo baratte otoo hin ta'in oromoota warra kana jala keessa deemtaniif jechuudha. Akkamitti wanni kun taa'e jenosaayidii miti. Warroonni kana keessatti ammoo cadhistaniitiin laalaa jirtan eenyu dhufee haa dubbatu eenyu dhufeetiin siif haa loluu barbaada. Kalee ijoolleen qeerroon 5,000 ol katti duutee jette master plaanii kanarratti yaalattan taata jijjiirraa qabsoo ka fidee jedhe. Hadda master plaanii maqaa biraa faafatee otoo ati agartu suutaan kan liqimsaa jirta. Ani abbootii amantaa kana ka dubbatan argaa hin jiru. Gaafachuu qabdan kaa maal? Warroonni dhibbaataman as keessatti na laalaa jirtan kan ka boodallee na laaluuf deemtan kan gaafachuu qabdan. Warroota advocacy isiniin deemna jedhu. Warroota isiniin lolla jedhu. Lolee ka fageessaa hin jirre taate gaafachuu qaban. Gaafa sigalee diasporaa sigalee diasporaan kun ka godhuu qabu wata akka nu gaafatu hin qaban wata akka nu godhuu hin qaban biyya kana keessatti achuma teettanii akka nu goota kijibdoota qabsoo waggaa lamaan kana irratti diasporatu baatee jedhe. Diasporatu addunyaa dhageessisee jedhe. Diasporatu mallaqa isaa kenne gaafa diasporaa irraa mallaqa fudhatan rakkoo hin qaban gaafa diasporaan gaafatamu rakkoo qaban suni rakkoodha. Beekuma uummatuma keenya qooduu fi diasporaan akka sagalee hin qabne odeessan. Diasporaan maa ofiisaatti lafa Ameerikaa bilisoomsuu fi mallaqa isaa ka dhiiga xururratee dalagee jedhe ka kennaa jiru. Ka yoofii ammoo jiruu isaa dhiisee yookiin ammoo ijoollee manatti isaa dhiiseetiin hiriira guyyaa guyyaatti hiriira yeroo maratti bahutti kaampeena Tiwiitarii irratti deemutti lafa Ameerikaa bilisoomsuuf lafa yookiin ammoo lafa Jarmanii bilisoomsuuf miti. Jijjiirraa Oromiyaa keessatti fiduuf jechuudha. Qixa qaba qabsoo kanarratti. In fact, yeroo namni keenya sodaadhaaf ta'e mallaqaan bitame ta'e diasporaan kun sagalee Oromoo ol qabee hadda akka marii as dhufaa jiru irratti yoo marii haqaa ta'e jechuudha. Yoo marii kijibaa ta'e mariin kun uummata akkuma dhaaba kaawinoo maaliif komishiinarii yookiin komishinii dhaabaniitiin sigalee komishinii rakkoo Finfinnee furuu dhaabanii turanii yaadadha yennaan biyya jiru jechuudha 2018 garuu hin geenne akkasuma akka ta'u taate suni garuu hin ga'u lolallee hin dhaabu biyyallee hin tasgabbeessu qabsoon Oromoo ammoo of duuba deebi'uu hin dandeettu tokkummaan Oromoo ammoo yoomiyyuu olitti jabaattee jirti. In spite of diinan keessa jiru qabsoo Oromoon tokkummaan isa jabaatee jira. Amma hin gadda suuraa tokko ka Bibilii qabatee suuraa ka'ee jedhe Hamza Boronaa argee hedduun gammadee jedhe. Of course ustaazni keenya asii dura quraana baqqalaa kennu argee hedduun gammadee jedhe jechuudha. So Oromoon kana keessatti kalaaluu qabnu abboot yeroo waan kashlabbee ta'e waan entertainmentii qofa siree marra qabsoon sireera ta'inne bilisummaan dhuftu tokko hin jiru. Yogguu waan hamaa ta'e nama kumaatamaan dhadheetiin harka dhoofnee iyyinee jenna. Nama kijiba dalagu nama because mana seeraa keessatti gaafatamuu qaba abbaa amantiillee yoo ta'e waan sagaagalummaa yoo dalagee jedhe gaafatamuu qaba ka gaafatullee ammoo amantaa isaa mana isaa ka inni masgida salaachisusanii charchii inni salaachisusanii jechuudha. Maa yoo jette miidhamiinsa dubartiitu itti miidhamee jedha. Wanni santu kaansariidha bal'ataa deema jechuudha. Moral compassing hin qabnu namni yakka akkasii dalagaa continuously salaachisu continuous anasitti Oromoo gurguradheetiin asitti waa Oromoo faarsuu hin danda'u. Moral compassing hin ayyamu. Yakka tokko irratti mana amantii keessatti illee yakka tokko dalageetii hin danda'amu hin danda'u hin dubbanne jenna amantii san jala deemuu hin qabnu. Because namoonni akkasii farra qabsoo Oromootiif wanni jarri godhaa turan wanni jarri godhaa jiran qaama rakkoo Oromoo jidduu jiru irratti fayyadamaniitiin Oromoo qooduudhaa fi
halkan takka daqiiqaa takka hin eegan keessaa maan dubbistan jedhan maaf sirreessan hin jedhan akka ummanni Oromoo masgiidaa bahee salaata hiriira hin baane akka ummanni Oromoo charchii fixee hiriira hin baane adoochaa kan jiru abbootii amantaati. Abbootii amantaa qabsoo Oromoo irratti dubbataa hin jirre kun dubbachuu qaban. Dirqama rabbirraallee dirqama namummaallee qaban. Akkuma OPDO'n afaan Oromoo baratteetiin an Oromoodha jettee uummata keenya joonjessaa jirtu abbootiin amantaallee poolitikaa keessa seenuu jedhan. Biyya kam keessatti saba kam keessatti otoo ummanni isaa gabrummaan jiru otoo ummanni isaa darara otoo ummanni isaa beelaan jiru amantaa keenya poolitikaa keessa hin jira ka jiru agarra. Seenaa Israa'el keessatti illee agarra biyyootan gabrummaa keessa turan uummata gurraacha as biyyaan jiru keessatti hin agarre uummata Oromoo qofa. So uummanni Oromoo yoo dhugaa walitti himuu kan dandeenye taate hanga yoomi nam tokko ka kiiloomeetira 1000 yookiin miiliyoona sirraa fagaatu diaasporaa biyya Ameerikaa ka jiru yookiin Awustiraaliyaa ka jiru jechuudha. Fakkeenyaaf Awustiraaliyaa irraa fagoodha ka jijjiira kana fiduu danda'u. hin dubbatiin waan kana keessa hin seenin waan akkasii qoosa dhiisii jedhe. Because qabsoo kanatti jiru keenyatti dhiisneeti na jijjiiramaa dhufuun jennee halkaniin guyyaa xaaraa jirraa jechuudha. Xaariinsa kana keessatti ammoo warroonni qabsoo kana gufuu nuti ta'anii gariin ammoo warra san harkarra qabanii jedhan. Dhiiroo amma bira haa dabarru amma akkanaa goonu jedhan. No. Namoonni qabsoo keenya irratti hin dubbataa hin turre gaafa balaan dhakkoon dogongorri tokko Oromoo hedduutti uumamu kana keessatti ammoo naqabaa ganna dhiisaa kan jedhani ummanni keenya beektonni keenya kalaalaa jirtanii beektanii namoota akkanarraa fagaachuu qabdan namoota akkanaa sheer gochuu fi hin qabdan. Jastasiin dammoo si galee jastasiin dhiiraaf dubbatee dubara gadi qabu hin jiraatu jechuudha. Baay'ee nullee sadiifuu hormataa jirra jechuudha. Rakkoo dubartii keessa jiru miidhamiinsa dubartii keessa jiru kan hin dubbanne ka taatu si galee isii miidhamtee yookiin ammoo Oromoo mana hidhaa keessatti du'aa jiru hin dubbatanii ammoo dubbii ajandaa qooduudhaaf hin dhufanii si maqaa balleessuuf ka Oromoof xaaru ammoo daqiiqaa tokkotti wanna waggaa tokko ijaarame sarratti xaarree jennee ija tokko balleessuudhaan jechuudha. Kana maa faarsuu irratti amma roodmaappii yoo yaadatan taate roodmaappii tokko baasnee turre miidiyaa keenya gamtuu kabar godhee jira. Ajandaa namaarratti xiinxaluu ajandaa keenya ammoo dhiyeessuu hin dandeenye Oromoo. Ajandaa naafxanyoonni keetu miidiyaa biyyisan keessatti miidiyaa naafxanyoota kontrool godha. Ajandaa jarri keetti irratti xiinxalaa oolla yeroo marra. Ajandaa baasnu keenya ka Oromoo baasu irratti dubbachuu. Kan namni roodmaappii baasee jedhummaa hin dhageeffannu gurra keenya bannee dhageeffannee jenna. Miidiyaan keenya 99 hundi kan jiru kan jirrallee dhalateetiin xiinxaluuf as dhufee jira jechuudha. Gaafa Oromoon baasee jiru Oromoof ta'u jedhamu miina wal jalaa dhahuu wal harkisuu wal koffisuu kanarratti jira. Maaliif warroonni maqaa Oromootiin dubbatan jechuudha. Anyway, ajandaa keenya satgatuu hin dandeenye propaganda namaatiin deemnaa jirra. Sa'aatiin illee irraa deemee jira. Dhiifama yeroo biraa walitti deebinaa hedduu galatoomaa isiniin jedha.